Pirezidaantii yeroo naannoo Tigraay obbo Geetaachoo Raddaa haala naannichaa ilaalchisuun ibsa miidiyaaleef kennaniiru. Ibsa isaaniin naannoo Tigraay keessatti qaamolee yeroo hammaa rakkoo uumuuf socho'an jiraachuu kaasaniiru. Qaamoleen kunneen biiroo cabsuun chaappaa mootummaa saamuun hojii alseerummaa hojjechaa akka jiran dubbatan. ትግራይ ውስጥ እየተፈጠረ ያለው ማህተም መንጠቅ ቢሮዎች ሰብሮ መግባት የሚባሉ አብሶሉትሊ ህገወጥ Tigraay keessatti haalli uumamaa jiru chaappaa butuu fi biiroo cabsuun heddummachaa jiram. Kuni ammoo hojii seeraan alaati. Uummata keenya gara jeequmsaatti galchaa jiram. Humni kuni fedhii hangoo isaa galmaan gaachuuf yakkoota adda addaa raawwachaa jiraachuu obbo Geetaachoon ibsaniiru. Mootummaan lammiilee qeefii qabeenya isaanirraa buqqaan deebisee dhaabuuf sochii wayita taasisaa jirutti danqaa ta'uun buqqaatotaan daldaluuf humna socho'uudhaa jedhan obbo Geetaachoon. የቡድናዊ ጥቅምን የግል የስልጣን ፍላጎትን ለማረጋገጥ ሲባል ሁሉም አይነት የወንጀል እንቅስቃሴዎች የገቡ ኃይሎች አደጋ ላይ እየከተቱ ፋይዳ ወሎ ፊ ዱንፋ አንጎ ሚርከኔፈቹፍ ሁምኒ የኮት አደዳ ራወተን ሚዳ ጌሲሳ ጅሩም ሐዋስኒ ኢድል አዱኛ ከነ ሁበቹ ቀባም ኡመትኒ ኩመ ዲበቲ ላካሙ ሀገ አማቲ ቄሳቲ ከን ሂንዴብኔ ጅረም ቡቃቶኒ ኩን ገረቄቲ አከ ሂንዴብኔ ከን ታሲሳ ጅሩ አሞ ሞቱማ ፌደራላ ኦሶ ኢንታኔ ሁምነ ያኢ ገጌሱን ትግራይ ጄቃ ጅሩዳም መቃ ቡቃቶታ ከናን ሁምኖኒ ደልደለን ኒጅሩም ዲማ ቡቃቶታ ዴቢሰኒ dhaabuu ministeera muummee waliin yeroo mari'adhe biyya gurgurte jedhu hojiin isaanii hammoo qaanii tokko malee bilbilaan dhimma hangoo gaafachuutii jedhan. በየዕለቱ ጠቅላይ ሚኒስትሩ ጋር እየደወለ ስልጣን የሚገባው እያለ የሚለምን ኃይል ሀፍረት የለው ጉያ ጉያቲ ሚኒስትራ ሙሜቲ ቢልቢሉን አንጎን አናፍ ከነሙ ቀባ ሁምነ ጀዱቱ ጅረም ሳልፊ ወንቲ ጀደሙ ኢሳን ብራ ሂንጅሩም ሁምነ ከና ፌዲ ሚሶማ ፊ ነጌኛ ኡመተ ትግራይቲ ዳንቃ ካንተ ኤጅሩም ገሬ ከና ትግራይ ድሬጄ ቁምሳ ታሲሱ ፊ ከን ሶቹ አጅሩም ፌዲን ኡመተ ትግራይ ነጌኛ ፊ ሚሶማ ዳም ኑቲስ ቶኩማ ኬኛ ጭምሰነ ጀኔ የሮ ከኑፊን ኢራ ከንኬም ኡመኒ ሚዳሙ ሂንቀቡም humnoonni kunneen aangoon bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay anaaf mala kan jedhu irratti wal morkii keessa jiraachuus kaasan obbo Geetaachoon. አሁን ጊዜው አስተዳደር ለመምራት ነው ሽኩቻ ያለው ባይዞ 3-4 ሰው አለ እኔ ልሁን የሚል አሁን bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay ta'uu fi namoonni irratti wallola ni jirum. Gaaffiin koo ammatti mootummaaf qabu nageenya naannoo Tigraayitti argame kana hawaaressinuu kan jedhudha. Ammatti aangoo koo naaf tursiisii dhimma jechuu miti. Humni nageenyaa naannoo Tigraay jeequmsa kana keessa seenuuf fedhii hin qabu. Pirezidaantii yeroo naannoo Tigraay obbo Geetaachoo Raddaa uummatni Tigraay nageenya naannoo isaa eeguu akka qabuu fi lammiileen biyyattis tumsa akka taasisaniif gaafataniiru.